Kabajamtoota daawwattoota viidiyoo kanaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Guyyaa arraan tana daawwannaa ona Aniyya karaa tibba karaa Mojoo irra deemu. Karaan kun karaa Adaadatti nama geessu, ammoo asirra gadoo daawwannaa bosonaa fi laggeenii fi caffee garagaraa laga Mojoo daawwannaa isin agarsiifna. Kunneen kan ammoo kaameeraa keessatti agartan kun gaaraa fi tulluu fi qarree biyya Mojoo je'amti. Qarreen asiin gubbaadhatti argamtuu fi tanneen daawwachaa jirtan tun ammoo qarree gaara Koomee jedhaniin, funyaan isiidhaa asi gad dhumatti. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota viidiyoo kana, turteen keessan nu wajjiin akka tahu, osoo bosona biyya Anniyyaa laga Mojoo akka nu wajjiin daawwattan. Iddoon fidnee dabarre iddoo gola Koomee jedhamtu. Ammoo tan itti fuula gallee irra deemaa jirru, karaan kun karaa Adaadan nama geessuu fi karaa misooma ittiin bombaan irraa ol dhufaa jirudha. Kanaaf daawwattoota viidiyoo kanaa, nu wajjiin turteen keessan haa ta'u isiniin jechaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Alaikum salaam warahmatullah. Oo onaan niyya anaa waraabutu jira. Jirta? Fayyaadha. Jijjiba. Fayyaa. Jirta? Takka sirra oofadhu. Maali jee? Awwa, gaara anniyyaa karaa itti dhaammannaa waraabii jira. Caffee babbareedduu sana. Yaa walaga kan babbareedu kana isaa rabbiin.